namoonni ati bira jirtu eenyu namoonni si wajjin jiran eenyu maal jennaani dream stealers jennaan warroota abjuu namaa hatan warroota negativii ta'an warroota osii ta'i ati maal beeytama be careful mul'ata kan kee qabda taanan warroota mul'ata kan kee kanaaf yoo danda'an si gumaachan dadhaban garuu afaan isaanii walitti qabuu danda'an bira ooluudha qabda malee nama waan gadii haasa'u namni saahibni sadii tokko khasii gadiiti wajji yoo qaoltu taate hojii sii gadii qofa daleeyta taak lammaffaa khasii walqixaati beekomsi keessa walqixa abjuun teessa walqixaati waan takkarraan barattu sadaffaa khasii olii waan gurguddoo yaadu so saahibni kan kee ati mul'atan qaba jettee lafaa kaatee taana dura saahiboota kan kee maal godhuudha qabda you have to catch them mummuruudha qabda karam deemuu qabda karoota right people right friends warra jennuuntu jira warroota mul'ata kan keessaniif maal ta'uu danda'an gumaacha ta'uu danda'an warroota mul'ata kan keessaniif maal ta'uu danda'an warroota mul'ata kan keessaniif bu'aa ta'uu danda'an ba'aa osoo hin ta'in bu'aa ta'uu danda'anii wajjin ooluu qabda otherwise warroota gufuu tantees namaatu gufuu sitti tahaa jechuudha akka mul'ata kan kee baran geenya pointiin itti aantu waan xixiqqoodhaan abjuu kan kee hin gurgurin daabboo xixiqqashoodhaan abjuu kan kee guddoo hin gurgurin mul'anni kan kee guddaan guddaadha mul'ata kan kee guddaa san har'aan tana namni karaa dheeraa deemuudhaaf manaa bahe osoonii fi bakka deemu san hin gahin nyaata xixiqqa karaatti harkateedhaaf bakka deemu san hin hafu miti maaliif tilmaamni isaa guddaa waan ta'eef tilmaama kan kee guddaa san bira wanni gufuu namatti ta'a yeroo hedduu comfort zone waan jennuun yookaan daabboon xixiqqashoon yookaan recognition xixiqqashaan yookaan achievementiin xixiqqashoon mul'ata kan keetirraa akkasiin hambisne obboleessa kee well ati fakkeenyaaf barnoota namoota ati bira jirtu irraa siitu irra barnoota qabaa miti it's okay irra dabaladhu warroota si gadi ilaalin warroota si olii ilaali hogguma hundaa'u so daabboo xixiqqoodhaan yookaan recognition xixiqqaadhaan beekamtii xixiqqoodhaan achievementii xixiqqoodhaan ifin guddisiinaa waan takka illee hojjenne hin jalqabne wiliidhaati ijoolleedha umriin tantee ganaadha achievementiin tantee ganaa makiinaa xiqqoodhaan mana tokkoon yookaan makiinaa takkaan yookaan gocha xixiqqaa tokkoon namni harka sii dha'eef mul'anni kan keeti mul'anni kan keessan ol taanan ka'ii fiigati ummata si faarsu yookaan warra harka sii dha'u kana yoo kan dhageessu taate you will fail kuni gufuu takkaa jechuudha the last but not the least barmaatiilee nuti keessa dhufnee fi aadaalee nu barbaachisne jechuun aadaa babbareedduu kunuunsuu qabna aadaa immoo tuni lakki reedduun keenya waan hojjechuu dandeenyu irratti yoo osoon hin hojjetin kadhuuf nu taate excuse dhiyeessina bareeffannee lakki aadaan teenya nuuf hin hayyamtu amantatti sababa kennachuu no way guys kan si uume waan si uumeef ni beeka waliin jennee jirra so aadaalee sin barbaachisne aadaa hojii tantee dura dhaabbattu aadaa guddina kan kee teknooloojii dura dhaabbattu aadaa information haaraa dura dhaabbattu aadaa ammayyummaa dura dhaabbattu hin qabu so aadaa hin sababsatinaa amantaa hin sababsatinaa amantaan hin dalaginaa jettu amantaan rafi jettu amantaan boo'essa dheenaa miti biddeena takkaa ol hin nyaannu jettu hin jirtu amantaan sababsatinaa so kanneen waan ittiin masluufummaa tantee ittiin kabar godhatu ta'uu hin qabu jabaannee dalaguudha qabna yeroo teenyatti fayyadamuudha qabna beekumsa qabnutti fayyadamuudha qabna risoorsii qabnutti fayyadamuudha qabna so pointiilee tan akka gaariitti yoo kan sirra jiraatu of course irra hedduun siin bira ni jirti irra hedduun keenya ni qabna irra hedduun keenya abjuu teenya bira kan geenye pointiilee tanaatu nu godha nimbe warroota kitaaba jalqabee dhiise sababa masluufummatti nimbe warroota dalagaa adda jalqabuudhaaf tattaaffii godhuun hanqattee yookaan ciminaan itti fufuu dadhabdanii warroonni pointii barbaadan hin fidin warroonni rizaltii barbaadan hin fidin sababni isaa sababa kanneen waan ta'aniif sababa kanneen as much as possible dhiifnee mul'ata keenya biraaf gahuudhaaf waan nu barbaachisa hundaa'uu kafaluudha qabnan isin hin jaa eegaa sagantaan teenya tanarraa tana fakkaatti Programa keenya kana channel keenya kana like godhuudhaan akkasumatti share godhuudhaan subscribe godhuudhaan walii haa dabarsinuun isin jaa naaf jiraadhaa horaa bulaa